Shaashamanneedha. Awaashoo ganda duwwaa tokkooti. Kaartaa waan qabu kaartaa walitti dhiyaata. Manni luukii meeqa fayyee? Luukii 59. Gaadaa lamaa fi saaloonii tokko qaba. Akkana jira qe'een gubbaa gallaala. Mana barumsaa akka asiin gadaanu kun mana barumsaatiin wallaala. Kunoo ka bolokkeetti duubni kunniin guutuun isaa sun mana barumsaa Biraank Beekarii jedhamaniiti. Akkana jira jechuudha kaaree 300 lafti. Haalli teessumaa baay'ee waan namatti tolu. Karaan illee tana dura liyyuu ilaallee irra karaan hin tuqu. Xiqqishuma achiin as badhata malee. Mana barumsaa akka saddeet ijaaruuf. Akkana jira jechuudha. Qe'een sirriitti bareeddi. Qaanni hin jiru. Insha Allah maqaa rabbiitiin qe'een qe'ee nagayaati. Manni illee mana diizaayinii qabu garaan keessi hin sirroofne akkanuma jira koorniisii hin qabu. Akkuma duubaa kana jira jechuudha. Keessa farakasii ta'eera malee farakasii lafaatii sun nurraa dhaaba. Kunoo warra kana gurgurachuuf ta'a. Itti gaafatamaan namicha kana. Namicha nana gatiin dhumaa meeqa? 900,000. 900,000. Bada beerri ofii homaan jettan. Tanaa wayya kada achi 1,000,000 wayya jettan. 900,000 daddafaatii dhaqqabadha. Lamuu kana boodaayyuu hin jiru. Garaan 12 hojjaan 25. Tunuu hin jirtu lamuu. Shaashmannee ganda duwwaa tokkotti Awaashoo caraqaadha. Karaa samaaniyaan irra gara waan darree dabarsuu irratti dhiyoodha karaa diimaa san irratti. Masgiidni itti salaatan masgiida Nuuril Ilmiiti. Akkasi itti dhiyaadha.